malee ani ujoollee shaffilaa ummata akkasii jedhee maqaa takkan kaafne kana maqaa rabbiitiin si kakadha. Ati waan namni jenne ana rabsite hin jenne jedhe sin jedhaan jiru. Maal jedhee shi? Waa'ee lolaa soitani waa'ee lolaa. Waa'ee malola. Charra dubbadame amsa ati fakkeenya ujoollee shaffilaa malee tamii talola labsita. Annam ujoollee talola keessa kun beeku. Woy akkana agoonu afarso oliyamati dubbitana khalas gara arara deebisneeti ajandaan kana booda Ahmadillee kana booda jiruu isaa jiruu namaa keessan seenne ani jiruu wayitu jiruu namaa keessan seenne jiruu nama takka keessan seenne afarso maqaa naballeesse maatii kiyya maqaa gara kamiin afarso maqaa kiyya gaafadha gizuma takka mi'uu godhadhume qaljayi nama dhaggeeffadhu gizuma takka gizee hundinuma sumaaddu akkana dubbata way afarso oliyamati kana booda arara buusneeti namni hundinuu jiruu mataa isaa jala haa deebi'u asii gabbee khaan ijoollee hojii asirraa iyyuun asirra daangaa namuu barata afarso ol baasii usme namuutu afoo itti asirra waliin jee gargara afoo tanaasanii osoo hin jenne ajandaa asuma goolabamuudha khalaas jara keenya akkanumaa mire karaan bareedaan kanuma galgalaa ganama namni gurguddaan kun gaddachee asirraa walitti tarsa'aa oolu wal hamachuu jiruun isaa akkanaa maalii jechaa oolurra afoo inaanillee waliin jee namuu kana booda jiruu dhuunfaa isaa jala deemu. Ani maaltu isa galcheen jedha ilu ati rakkoon irraa qabda. Aboo chuma ani galchan ajjeesuun dandeessu bareechasiin rakkoon irraa qabda ati ilu wasiin jedhee jira. Rakkoon asirraa qabu afarsoo ajjeesuun dandeessu atillee ajjeesna dhaga jettee jirta birrii kafalaa ajjeesaa jette ajjeeftee akka gosaatti si gaafan. Allaqe ajjeesaa jenne boleessoo dhaga afarsoon kana booda waa ta'ee akka gosaa si gaafan gosa wal gaafan ila dhageeffadhu ana afarso ajjeesaan jenne tokkoffarra sila viidiyoo kee jira bara Ahmad viidiyoo kiyya fidi kanaan hin haasa'ini ati nama guddaami abbo kuna viidiyoo keetu fi dalaydee bara maal kana si mul'isa viidiyoo an dalage awwaan dubbadhu keessatti hafarsoo naa barbaada bakka inni jirutti naa qabaa jedhe malee naa ajjeesaa ajji geessodda bakka geessu san giseessani ka giseessanitti afarsoon du'e waan goolu keessaan murteessina jechuun kun maali birriin nama qabsiisuun ati fakkeenyaaf siif afarsoon tokkoo miti ati biyya guddatti jirta ati Jarmanii jirta afarsoon biyya biraa keessa jira mee amma fakkeenya si agaafadhu eshi na gaafatteemi dhuftee na arrabsite ansi wajjin rakkinni akka jiru hin beeku akka ati na rakkoo biraatiif na barbaaddu hin beeku gaafa xilaatummaaf taate keeka bishaan bahu kiyya dhadhaan bahu san rakkoon qabu uummata akka rakkisu haga dandeenyeeni waluma mokorra tokko jedhi mokoraa miti anamma annaman tuqu anillee bakka du'aati labsitu sanitti arralleete silleete fakkaatota keellete naannoo kenna nama du'a namarra rabsu ka biraatu dhiise nama ofirra du'a rabsuuf deemu walin dhiifnu akka sooshaal miidiyaatti miti akka lafaatitti walin dhiifnu adiisiimaan akka biyyaatittu yoo si balleesse kabajaan himatta yoo natti hin balleessinetti ati du'a labsitee nama naa fidaa qabaattu lubbuun namaa lubbuu hoolaati miti obboleesso teeti biyya gaarii teettee jechuun biyya Jarmanii qalbiin akkasii hin jiru waliin himna sararree kootu na ajjeesi namni biraatu haa ajjeesuu siin jedhan namummaan biraatu kanuma si hime namummaan biraatu wala si haa ajjeesuu haa dhagayuu jedhu waan hin dubbannu maal beeyta namni haa dhagayuu waan ati dalagaa jirtu akka sirrii hin jiru ila dhageeffadhu sintuu an tokkoffaa sintuu hinee situ dhufee na gaafate gaafii si gaafadha hafarsoo ani maatii isaa keessan seenne jaartii isaa keessan seenne waa'ee maatii isaan dubbanne isa dhuunfaadhaan waa jedheeni gurbaa ijoollee walloo morma kutaa jedhee arrabsee hafarsoollee arrabsee biraa bayya maaliif arrabse gaafii si gaafadha maa arrabse eenyu isatti tuqe maa arrabsa afarsoon lola kana keessa hin jiru lola jalqaba arrabsita yeroo maraan arrabsita walloo wajjin maaliif labsitan jedhee dubbadde isaa miti barkeessa hin jiru yeroo baay'ee fakkeenya waliin arga laayifii irratti itti deddeebita itti deebi waa'ee maatii keessa sagalche sanaan hin beeku waan irran loltanii jechuun wal geettan ani waan jira wal loltan jaartiin ta'e akkasii marreen kee akkasii ani waan wanni haasa'uyyuu naan galle booddee waan kana miira keessa na galche fakkeenyaaf ati har'a yoo fuutee haadha warraa qabaatte maatii kee waan ati hin qabne yoo namni siin jedhee maal jettee nama sanii deebista fakkeenyaaf ati
Ahmad rakkoon kee maal beeyta asmaayi Rakkoo kiyyaa miti mi'a akka dhagayi lolliin ka'a yeroo lolli ka'u biyya Jarmanii teettee waggaa 100 waan amma namni lafarra nama wal harkisu wal ajjeesu dhiibte waan nama biraa haasofte gaafa san namni illee mufataa jechuudha. Waan keessa hin jiru keessa an fakkeenyaaf dhagayi jecha siin jedha waa'ee lolaatu siin jedha yoo amma farsoon keessa jiraate atiin jira jettee an ammoo hin jiru siin jedha an abbadii qaba an waan akka hin jirre beeku hin jiruu siin jedha yoo tammoo dhuftee itti dabalte maqaan isaa qara waa tuttuqaa miti yeroo lamaa sadi himatee shakkam gootamma siimate yeroo lamaa sadi itti deddeebite lola kana keessa kan hin jirre itti deddeebite walaloo baafteer dhiira garaa ol kolee olatte qaama golee jechuun maal jechuun kuno dheessite mana seente jechuun lolli jalqabaatiif hagammaa sun hin jiru wanni akkas hin jiru fakkeenyaaf agaarfatti kubbaa sii taphatu kubbaa keessatti namaa wal lolte yoo nama tumte shaffila kubbaan biraa yoo jiraate shaffilatti illee namni yoo wal lole Ahmad itti gaafatamuu hin qabu agaarfaallee ka bilaati lolli ka shaffilaallee ka biraati igalama singal garagaraa jechuun dirqamaati lola Itoophiyaa keessatti namni wal lolu mara Ahmad hin gaafatuu hin qaban ka agaarfatti yookiin gaafa tokko tiima wayiitii wal lolte namni kenna kamii yaada koo moo nu deebi'ii nu rabbashii nama nu loli kasi aaree mucaan kanaafi jechuudha because dalagataa jira waan beenu dhiisaa lola kanarraa jenna namni akka tasaa qaduraa wal lolee miti ofirraa dhiisii jennaan keessaa bahe guyyaa mara yoo abbaan barbaade deemee lafarra nama argisu wanni afarsoo yookiin fiigee namni wayii dhiyoota nama lafarra argifne ijoollee arge hara farsoo keessa jira deemtanii yookiin nama wayiin tuyxanii wannummaan nama dhuftanii nama qabattaniif hin jiru mucaan kasi muufateef sani ati nama social media fayyadamu dhuftee umar gita fiigdee yoo keessentu yeroo lamaa sadii simateera ani kijiba siin jedhaan jiru siin gaafatu mucaan kun maal irraa barbaada yeroo lamaa sadii wallahi simateera mucaan kun kana malee illee asiin durallee lolliin ka'u dhiiseeren lola jimmaa fa'aa jira lola meeqa jira lola sanniin keessaan jiru waggaa meeqaa dhiiseera yoo fiddee dhuftee ammoo itti maxxansitee jirti namni maqaa kiyyattu qameedhee dubbata eega dubbate ammoo gabbayee waasiin jedhe eega namni waasiin jedhe ammoo maana tuqan jedhe eega si tuqan ammoo nama ajjeesaatu jedhe nama biraatii walitti dhuftaa jechuu barbaadeeti ka bira kanuma dubbiin. Maan rakkoo qaba bara ilu namni kamuu kophaa jiru hin jiru ati gara feete yoo dhufte si galtee dubbiin. Kanumaanillee kanuma siin jedhe nama ajjeesuu hin dandeettu dhagahi nama ajjeesuu hin dandeettu namni martuu nama qabaa lafaan baane nama ajjeesattee yoo dhufte bakka biraa ajjeesitaa jettee jirta laayif irra nama naa qabaa jechuun akka horii soyitee maa inni gayyaatanii wani nu boottaniif ol deebitanii ammoo nama arrabsaa jirtan gandiin guutuu walitti qabdanii oofaa jirtanii fakkeessaa kanan jaalladha gaafa awwala gara furmaataa yaanii ani tokkoffaa haasaati ani ooftu ani ganda namaan tuune viidiyoo kiyyarra deebii dhageeffadhu yoo ganda namaa tuqe achi keessa kootu na gaafadhu an ganda takkan tuune ijoollee shafila an nama takkallee hin beeku biyya kanattillee argee hin beeku nama social media kanarraallee nama shafila nama ummata ajjeesaa jirullee hin beeku maaliif akka dubbiin kun sitti dhufe annaan galle hafarsoon shafila yoo taate hin beeku an fakkeenyaaf sanirraa kaatee waan kana jette naaf hin galu hafarsoolleen sanirraa ka'ee akkasii jedhe naaf hin galu waa'ee amma maayee mataa artare amma beeka amma mataan jirtu jaartite mucaan tokko ka shafilaati jettee mataa artaa hafarso maayee mataa akkas jedhe hafarsootu ijoollee shafilaati jedhe ka haadha warraa kee akkas godhe daa'ima walaa ijoollee shafilaati hafarsoo jedhe ani saniin alatti ijoollee shafilaa takkatti iyyuu biyya kanattillee takkaa wajjin haga jarmanii rabbi na fidellee ijoollee shafilaa takkaa argee hin beeku lammaffaa wajjillee hin jiraanne miidiyaa kanarrattillee ijoollee shafilaa lola labsitee ijoollee suudii dararaa jirtu taqabaa jirtullee ta'an beeku hin jiru kun ammoo dhugaan jirtu kanuma sagalee kiyya guutuu irra deebii dhageeffadhu dhimma hawaasaa keessa nun galchin lammaffarratti mucaan kun dhufee maatii kiyya tuquu isaatiif naa barbaadaa naa qabaa jedhee jira kan amma maa sii godhan sii qabanii san gaafa inni qabame kaa murteen ati maali ka nama qabsiifu ani ilma namaati ka natti balleessee na xiqqeessee namni yoo naa qabanii maa sii godhan hin dhaadatta ammallee biyya osoo jiraatee daqiiqa fuusa sila Itoophiyaa taka teetuma seetaa qo'atu Itoophiyaa obboleessa kiyya akkuma namni biraa keessa paaworii hin qabne mootummaan nama doorsisu asiin birrii nama doorsisu waan akkanaa kan ofirraa dhiisan dhugaa asiin jedha iluu gudi sirrii taqa fakkeenyaaf ofirraa dhiibe ati amma Ameerikaa keessa jirtami kanarratti waliin galu no an nama qabsiisan jedhu takka birrii qaba nama qabsiisaa nama qabbe
Ana fakkaata biyya tokko keessa jiraannee jecha kana wati naan jette. Obboleessi irratti ani dhagayi waasiima. Dhagayi waasiima. Poolisaa si dhaabuu danda'a. Dhagayi waasiima dhagayi. Dhageeffatu na dhagayi. Namaa wallola namanna arrabsaa oola si caalaa qataa amna arrabsan jettan kan takkaa nama naa qabaa miskiina Itoophiyaatti yookiin biyya wayiitti na ajjeesaa yookiin qabaa naa fidaan jedha diktaatarummaa guddaa kun awwalumaa sirriimi. Bakka jireenya gaarii jira. Ana abbaa fedhe waa godhaa mootummaa fa'aa beekaa biyya daqiiqa fidee nama qabaa biyya alaati illee birriin nama qabsiisa. Ani jedhee hin beeku takka sooshaal miidiyaa irratti hin dubbatu illee. Maaliif? Maal naa godhan? Biyya as taa'ee Ameerikaan nama tokko wal lole haadhatii arrabsaa oolanii bara. Caalan arrabsaa oolanii waggaa meeqa? Takkatti majecha takka sii jedhanii asumaa utaalte uumama keetii dubbii isaa jirta bal'isaa akkanuma siin jedhan. Ofirraa waan akkanaa dhiisii. An tokkoffaa biyya keessatti wanni biyya keessatti osoo jiraate seeratti dhiyeessa jedheef namni biyya keessa jiru nama bakka jiraatu beeyta. Qaama seeraatitti himannaa itti bantee kassaftee nama hiisifta ragaa wajjin. Fakkeenyaaf as keessa osoo ati jiraatte si kassasuu danda'an har'asi. Tokkoffaa irratti ragaa. Yoo akkasii atuu kaffafamuu dandeettaa jechuu barka nama ajjeese. Nama si kassasuu dhaban malee. Egaa seerri akkanaa jiraata atuu Jarmanitti kassasamuu qabda nama ajjeesa ka jettee labsaa turte akkasii. Utuu baalii waan nagalchisiin jedha. Aboo namni mudee